Sirra roobsaa jiru. Ani afaan Jarmanii hin danda'u bar lubbu. Eenyu foon naasawaa jirtu kun? Yaa. I told you you didn't come in yesterday. Yaa, we can hear. Makira, eenyu waliin haasawaa jirta? Lubbuu mute sirraa godhadha, sorry. Gudii bara. Yeah, we are not eating today because we are fasting. Thank you. You guys will be hungry today. Yeah, of course. Why not? Okay, no problem. Welcome. Okay, thank you. Namicha tokko maraataa tokko action. Isin har'a ni soomantanii miti boru soomuu. Bara abbaa manaa keetii hojii haasa'u jirta jeetan ana ajaa'ibu jira. Ara, abbaan mana kiyyaa afaan Oromoo ni haasa'a. Ee, kaanin beekaa miti, saniifis si gaafadhe bara maaltu garagalche jeeti bara. Isaa miti, abbaa mana kiyyaa Arabiffa danda'a malee Ingiliffa akkatti hin danda'u. Makiraa jechuun teenya shi guys, follow tolcha, ijoollee biyyaati, ijoollee ganda takkaati, bicha firummaa sin qabnaa, waa hundaafuu hedduudha, waa hedduudha, bicha follow godha. Yaa, sisteriidha Makfiraa. Innaa dhaggeeffadhu, ani bari Ingiliffaan walitti garagalchinaan dubbiin maaltu maal ta'e jeeti bara. Intalti maali hojii galu jirti jettee maali? Ani beeree Oromoo ta'e hin beeka. Alla, Oromoodha lakki, inni iddoo Ingiliffaa hin danda'u hedduu, Arabiffa inni haa danda'u. Sudaanin dhalatee guddate waan ta'eef Arabiffa afaan isaa qaba. Gin afaan Oromoo ni haasawa. Barreessuudhaan dandeenye malee anaaf barsiisuu jira barreessuu. Bareeda, jabaadhu akkasi. Yaa, wallaahi dirqama Ingiliffas gaadin dirqama waan nu barsiise malee biyya namatti haasammaa dirqama afaan isaaniiti kan hin baruu qabu. Faayidaan qabu Ingiliffaan hedduu akkasitti. Afaan isaanii sun yoomillee waan baru natti hin fakkaatu. Hasbunallah wa ni'mal wakiil, wallaahi. Mataa si uwwisa. Faransaayii fi kun mee yoo dhuftee ni agartaami? Dhuftaa silaa? Laa ilaaha illallah, lakkii annan. No, ni dhufta, maa kee asuma dhuftaa, ollaa taanaa dhufti, maal taate, wal bira dhufnee wal ziyaaran. Hara, hin dhufu, ani maal godha, afaan dhahaa kana wajjin walii galuu hin danda'u. Ay, ulfaatu bara. Laal, amma koorsii isaanii amata takka sirriitti fudhattee jechuun sirriitti dandeessa. Ati faan barte kaa, amma jaarsa keetuun si haasofsiisa. Waanuma lama walii haasoo inni. Lama. Como ça va, ça va qofa, ça va qofan beekaanu, intala takkaa jira Faransaay haasofti natti sitti. Ça va. Ça va. Ni ulfaata ka isaanilleen, actually በጣም ነው የሚከብደው። Faransaay fi Faransaay, Jarman, Neezerlaandii, afaan Yurooppii kun qallaalummaan hin jiru. Ara, Ingiliffi haadha bar. An arrabni kiyya eegan biyyaa bahee akka ajaa'iban naa hiikkate an. Ingiliffaan. Bareeda, wallaahi goobazii bar. Ijoolleen ciroo tokkoffaadha. Wallahi ijoolleen ni dandeesse, amiroon isaanii. Ta afaan Jarman na barsiistuu, barsiistuun tiyya ati talentedidha baratinaan jetti. Afaan kun afaan qallaalii miti, hin doomatiin dandeessaa naan jetti. Hamilee na gootee na jajjabeessiti numaatu. Shanyirraa qabnan jaan. Duuba akka bira akkam jirtaree, Mafruusha? Naggee, wallahi gaa kunoo eegallee Ramadaanni gaa. Ramadaanni biyya sanii garuu akkami, bareedaa miti? Irra dhiisii bannaatish, achuma kaayiroo taa'uu si wayya, waan gama Ramadaanatti siif hin himaa dhugaa jirtu. Haadhati Ramadaana biyya tanaa bara. Osoon gabbihee si garsiise, subhaanallah, innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wallahi jee. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ibsa. Si namni I'm sorry, mistake, dhaggeeffadhu. Wallaahi jechuun bakka malsiin jaa hedduu amma haala kana decor Ramadaanaa qofa jechuun still mana keenya, ulaa keenya duraa, gibbii keenya keessa, ala bikka deemtutti faanuusaa as deemtu bakka. What? No. Ibsa amma boru gabbaasee gagarsiisa osoo furaan hin ga'iin. Ay, wallahi tasjaaba gumee ibsaan si bira jiraate wallahi. Ulaa dura asiira kana goggodhanii gizaatti dabartu baqa hin fedhu, shukran yoo itti dirqimaan si kana asii yoo deemte Biyyi musliimaa tanaafi barga. Wallahi kan namatti tolu. Ana abbaan mana biyyaa beeytee biyya Araba gale naan jaa. Wallahi biyya. Biyya Arabaadhaan wanti si dabbaru bikkuma haadhaaf abbaan keetii fi maatiin kan kee hin jirreetti malee, fi ijoollee mana madaam jiraachuun xiqqoo ni ulfaata, si galee hojii itti baay'ataa, kophaa isaaniif mana yoo madaam nagiyaa nagiyaa madaam nagiyaa gaa tarabbii wallaahi eebbisee fi tarabbii sodaattu qofaatu sufraa irratti kottu nyaadhu ja'an. Taan garuu ከባድ ነው kophaatti ከባድ ነው mana madaa. Haadha tiyyaan illee seeneen hin beeka bar. Haadha tiyyaan takka laal Rabbi dhageeffadhu, mana madaama amma dura dalagu ture, ta Rabbi laaffise, ta Rabbi sodaattu, garuu sambusaa lokkooytee xabbasti. Roorroodha wallaahi. Duba nyaatallee lakkoofsanii si nyaachisan gaa akkasitti. Dhagaye, nama nagayaati, warra Yamaniidha, xarabbeessa teenya. Sambusaan nuti nama sadii jechuun nama Oromoo takka, Oromoo takka dalaga, ummaa takka dalaga, anaafisi haadha tiyya sambusaa abbaa sadii lama lama xabba, abbaa shan shan moo afur afur xabbasna lokkooyne, ruuzas ni qorqodduudha. Yaa madaam, yoo jiraate Rabbiin wallaahi nagayaan yaa intalli qorqodduudhaan jee. Dhugaadhaan an nama akkasii waa qorqotu nagar ruuza kana waan xiqqishoo takkaan safarree affeellaa bakka hin qorqoddi malee waliin illee sufrarra teenyee nyaannaa, nyaata kanas anaatu godha nyaata fi Madaamonni Yemanii kun hundi tokko jechuudha. Nyaataa fi wanti hin dalagan daafaa dalaga si galee, nyaata Itoophiyaa nyaatti qaalittii waa'ee naan godhu kana ni nyaatti. Zignii kana itti lukkuu zignii jedhanii bakka isin sin jee ni nyaatanii lakkooyteetuma wanti. Duuba lubbuu akkamiin nyaatteetu quufta? Akkamitti sittuu gad deema yaa'u? Takka jira, Yamaniidha beektee ta'e, naan bira ture takka jechuu, wallaahi guyyaa meeqan bira dalagee seete? Guyyaa 22 sabriidhaan hin bira dalage, sabrii. Haadha kiyya ana irran kaayyanne, maaliif jee lakko akkamitti quuftaa jetteemi, irran kaayyanne, maaliif saanaan dhiqu sadi qofa. Burcuqqoon dhiqu sadi Ni qofa. Qusattire hedduun nyaattu, hedduun dhuydu. Hedduu akka xarabbeessaan guuttu, ani haadha tiyya beelaan bishaanuma dhugeef soomanan soomanu des meeshaa Wallaahi ani Ramadaana tokkon dabarse beektaa? Ramadaana tokko, Ramadaanni abaarsa bar mana Arabatti Ramadaana. Wallaahi I feel so sorry ijoollee teenyaaf, wallaahi laazim hedduu hedduu takka ulfaata. Ani bar foraa irratti wanni na yaachisu sani meeshaa ammaan tana isaan nyaatanii irraa ka'an tana dhiqu hin nyaadhu, nyaanni natti gadi hin deemu. Gaafa san Ramadaana takka kan achi dabarsee, banii aadam kun isaan nama sadiin wanni isaan nyaatan jechuu maali, dining table guutuu በጣም ከባድ ናቸው እና hedduu ulfaata. Ijoolleen mana madaamiidhaa ka jiraattan, wallaahi Rabbiin isin haa gargaaru, Rabbiin isiniif haa laaffisuu, ከባድ ነው። أهلا يا رمضان. Aya makfu maal jette duba haadha tiyya, mee dubbadhu. Innaan illeen takka Yamanii takkaa ture beeyte, Turkiin ture gaafasii. Aya. Guyyaa 22 bira dalage sabriidhaan. Yaa Rabbi na baasitti ee maaluma keessan fidde, yaa Rabbi an duraanuu cinqii tanan danda'u, yaa Allah hangan jiru takkatti jechuudha. Qaalittiin gizee namni bira dhufu jechuu dammoo obboleeyyan jaarsa isiitiif bira dhufa sii galee, ijoollee fidattee juusii kana firija keessaa guurtee guurtee siree jala na dhoysisiiste. Yaa madaam, dhiifama si amanne. Wallaahi da hojii isaaniitiif qallaalee miti barbannaatesh, wallaahi firija keessaa guureetiin jechuun waan ijoolleen nyaattu chokkoleettii minaamini kana guutuudhaan mire hunda wajji guurree, gizee ijoolleen dhufuu deemtu siree jala guurree, san booda gizee isaan deeman booda siree jalaa baasnee firija keessa deebisna. Ijoollee bara adaadaa taatii fi maali obboleettii jaarsaati ka ijoollee isii fidattee dhuftu maaliif akkana goota giseen jeen, ijoolleen isii adaba hin qabdu, hunda guurree nyaanna jettii, ni dhuyna jettii, handamuun dhaqqabu baajata jettee hanga isaan deemanii dho'isiti. Yoo bulanis wanni takka hin bu'u, firija san keessatti hin seenu. Akkasitti kabbaadidha mana madaamiin takka takka. Yamaniidha sunillee garuu. Madaamii Suudiiti Raahaan. Madaamii Suudiiti laal. Mana laman seene. Mana laman seene. Yamaniin tun xaxaa, amma Yamaniin tuni xaaxaan qabdu wallahi, Sooriyaan godafaa si dhiisisti jee. Uummanni Sooriyaa naa, uummanni Sooriyaa dhageeffadhu, ta biyya biraan beeku, biyya tanatti sin tuqan, sitti ni iyyan. Jechuun iktiraama qaban, kabajaa siif qaban. Garuu dalagaadhaan mudhii si kutan jechuudha. Yaa asal, yaa bareedduuti yafaa jaanii si ergatan, mudhii tana si kutan, gooda si dhiisisanii baqqaas dadhabdee hin beekanii. Masriin immoo uma iyyiti malee nadaafaatillee danda'a hin laaltu, akkatti yoo uma bash gootee deemtes uma iyyan, garuu Masriin. Iyyeen sanatti iyyuurraan akkas iyyane qoonjoo jecha akka harrayyoo na fe'atan irra naa wayya, akkam hin danda'u. Hiyyeensa san hin danda'u wallahi. Garuu manni madaam hundinuu tokkuma dhisi. Sanuma saniin isaanii. Haadha tiyya, madaam hundiin ilaala, amma madaam nagee amnaa min hin jiru. Madaam yoo waggaa 10 bira daleetes guyyaa takka, guyyaa takittiidhaan gassi baastidha. Waggaa 10 bira daleetee ta waggaa 10 nagee si qabdu guyyaa takkatti lafaa kaateetuma si jijjiiramti. Lafaa kaanii si Yoo jijjiiramti. Wallahi amalli isaanii akkasi. Yaa qayyamani vampire ta'an sitti ka'anii. Garuu sarraatanya addunyaa tanarraa gubbaa maaki. Namni akka dubartii mana madaam daleeyde family isii tankabaakkabdu, family isii jiraachistu wallaahii sarraatanyaan akka isaanii hin jiru abadan abadan eessallee hin jiraatu. Ammas dhaggeeffannu Maashaallah. beektaa? By the way, sarraatonyoota hundarraa namni akka Itoophiyaa naziifaa fi tsidaatiillee tsadaa godhee dalagu hin jiru bar. Yaa akka ajaa'ibatti. Akka Isaan ajaa'ibatti. hedduu jaalatan, hedduu dalaganii tsidaatii hedduu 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 jechuun nuti hedduu qulqullina qabna wallahi. Isaanuu Amma fedhanii barmaa kee nagarrees ta Itoophiyaa barbaanna jaanii ilaalta biyya biraa Baangilaadeeshii, Hindii minaamanii gizee itti fidan hin fedhan. Keenya tsidaatii qaba. Wallahi namni keenya tsidaatii qaba, jarri bar sun bar. Nutuu waan qulqulluu feena barsaniifi. Anuu tolchee amma manni yoo na bareedu baate hin rakkoo.